سيتي عندناش أشي وين ترجعني يعني سبرا بيت يعني وين سبرا بيت وي إني ما كتاش وندم مش هاللولش إذا ميجان كتافين سنسيار سيجورك دوغادا إنكي ميت نما سيار سيجورك نجامي everything is peace peace والله everything good إن شاء الله على سميتي قومي إسيتنا تو وبليسخين كي تكون جالدتي أما درا nama kuma tokko fi irratti obboleessa kiyya tokko nam story godheetu bareeda tokkoon qabanii beektaa obboleessa qashti tokko na harkutti jiru garuu wanni kana irratti wallahi billahi stop wallahi obboleessa kiyya bara oromoo jechuun mootummaan irraa dabartii fi malee silaan asirra poost godhe bara inshaalla nama kuma diiddamaan akka jala fiidan ayinoo obboleessa langaa qabda jedhama kiyya ayyaa qashti halaa gisee foofula xaqqas akkasitti raaqamti sinaat abbasa rakkoon hin jiru jeen isiin immoo eddaan obboleessa kiyyaaf miti ganda biraan naan dhufte habiibti qalbii akkanaan fedhan harkaan deemaa jirna harkaan deemaa jirna dubbatiin taatu waan miidiyaa dhageeffadhu yoo sanillee ta'e rakkoon qabu malee kamti waan ta'eef dhageeffadhu maafi na dhageeffadhu akkamitti jirta maakiyye nagaa wallaahi baay'ee qabda jaarsa kee hoo Akenya ibsishaa geemii tirgati namni tokko waliin taphate ibsishaa mana jireenya isaatii biti kun miidiyaa dalagaa jiran saasaa kana inuu dalagaa jiran fakkaata dalagaa eraftii beetiin barseenee bar yaadni ummataan ajjeese maybe hojii jiraatuu danda'a saatan of course akkamitti nama siin jenne bar lubbuutiyya akkana waa siin jechaa jiru akkasi jaaladhuun beetaami waan viidiyoodhaan hin jirtu bar footoodhaan viidiyoodhaan maan baan habiibti mana internaashinaala jirta wanti footoo godhatteef nutti haasofituuf maali sila footoodhaan nutti naaseen viidiyoo bayi. rakkoon qabu siimee kana dhageeffadhu hamaaki. Ani kaleessa galgala itti ergadhe geemii yoo ergade rakkoo qaban namni kun walitti ergate namni jala qabee sirbaatu. Walitti erganne biraawu maakisii mana dhageeffadhu biraa bu'ee waan jedhe koomentii naa barraa'e nan koomentii malsii deebise. Maakisii istu baay'ate maal qaba yoo keessaan waliin haasa'e viidiyoo iyyuu waliin haasa'aa jedheen ani miira keessa galee uummata miira keessa galchuuf koomentii malsii deebise malee waliin ibsishaa malee nama seetanii jedhan aare koomentii nama raachina innaa kanaaf yoo ችግር አለው ibsishaa nama yoo osoo sanuu bitee rakkoon qabu ati garuu aaruu dandeessa maaliif dhugaadha utubaan dhaabee waan beekuuf wanti na aarsu hin jiru dhageeffadha waan xixiqqoo akkanaa sanatti nama aaruu miti dhagee aareeti miti bara asiin obboleessa kee tokkoon jaaladhee walitti na fidi jettee haaya asiin jee obsigaa asiin jettee asiin immoo viidiyoota akkan arge waliin haasawee viidiyoo waliin haasawee maal haasawee namni jettee viidiyoo poost goote obboleettii yamaakiin jettee gisa akkasitti haasawitu yoom choomina waliin haasawee na lakki. Ati immoo maqaa balleessite osoo wajjin haasa'in nama miidiyaati minni maal rakkoo hin qabaanne osoo wajjin haasa'in namni tokko hojii haasa'e ittee poost godhu haasa'uun. Abiyyuu dubbisanii waa'ee maleekaa ta'e ibsaa lubbuu Habiibti dhageeffadhu akkasii miti wanta namarra hin jirre kaa'uun sirriidhaa miti warra faamilii koomentii barreessaa. Ishi dhageeffadhu maaki inni amma silaama nama ani nama boonti ta'e. Maaliif irraa dubbata? Anaa irraa dubbata. Ani yoon dubbadde maal rakkattati? Rakkoon qabu dubbachuu hin dandeessa garuu waan nama aarsu miti dhimmaan qalbii fi koomentii barraa'ee miira keessa nagalchee waraabame kun waan ta'eef rakkoon qabu. Dhageeffadhaa waan biraa siin hin jenne bireetti waliin haasa'i gastis kootu bira dhaqee haasa'i viidiyoo sitti ergadu geemis waliin taphadhu rakkoon qabu waan san siin jechaa hin jiru baran. Garuu osoo inni jechuu waliin haasa'in saanaas saahiba takka akka saahibaati. Obboleettii sandaawwan nambara kiyya hunda fudhattee beesti taatee jirta baraana waliin beesti baraatee anaa waliin. Anaafate amma bari himaaf maal jira anaafate. Beesti takka naa taatee obboleessa kiyya tokko suuraa kiyya hunda itti ergee obboleessa kiyya. Egaa obboleessa kiyya suuraa hunda itti ergee ani obboleettii maakii teettee hunda namni hundi akkasii si beeka. Haa akkasii si beeku akka biratti mani viidiyoo naasee minaamu gisee isumaan sheeruu na godhe maali micoomtu mana keetii argaa jiru kunaan jee.
Sansi gaafachuu deemee ani maaliif waliinaa soota siin hin jenne bara. Sultan No record maki sunni war commenti tu mira na case na jana na kete de mali sa wali na sen bigaru war commenti me hasana kinetan akasi de mali war commenti tu garu sana manora ko TV ko mayo arte jirati shani mabran ko shana na police jirati ke osoo jaalattillee no wallahi taka maki akasi miti wallahi ummata commenti beeta ummata medium beeta akasi na press soda don tane na amantu okay michiyon akkam goote samaki osoo laaf gootellee mucuccirraa jettillee rakkoo miti bar ansan rakkoo siin jechaan jiru osoo anan obboleetii biyya maakiin dhanagee anaan maakiin obboleetii jechuun osoo anaan obboleessa kiyyaan si eegu video call jechuun kan geessu video call jettee warsanii war dubbii video call isan tulaan ta'in rakkoo maani miti obboleetii jecha video call yoo itti akkamitti rakkoo qaban inaasoni si jammu inaasoni maali takka inaasoni naanni beekabar just Hijramiti maqaa balleessuun bareedaa miti qoosa fillee ta'ulee balleessaa miti ka maafi balleessaa taan fakkeenya kanatti saasaru nama waraaba wallahi warri nama waraabu kun ummati qoosa nama waraaban ati beeta wallahi wallahi osuma anan war commenti ti kolfee qoosa bareessu jiru isaan waraaban wallahi ummata commenti ti mala wan biraati ishi gabraati wallahi kuma duraasan ishi ara rakkoo hin qabu ani simpili hoteelaa danda'u qabda. Allah ummata namaraachi ijoollee namaraachi wallahi ani jammari ishee yoo namni tokko geemii walitti argatee waliin dubbatee mana jireenya isaa dhaqee wayi ibsaan shunkurtii ta'ee fuudhee anaas fida. Bakka adiis lubbuuti yaambar gaaffii si gaafadhe bara obboleessi biyya jaalattee misaniif. Inaari bakka viidiyoo kooillee osoo haasawuu barbaadde rakkoon hin jiru bara. Rakkoon hin jiruun siin osoo haasawullee taate garuu osoo hin ta'in ta'ee jettee haasawutu bareedaa miti si galee sanumaa fi malee rakkoon hin jiru jechuun nama nam tokko gabbee viidiyoo kooliin maakii waliin haasee yoo jiru osoo na waliin haasee yoo akkas jee maqaa na balleessu ta'e ni naara nama maqaa na balleessu yoo ta'e. So ati wanta hin faxaramiin faxarte yoo haasawutu immoo das hin jiru saniif si galee. Ani immoo waan si beekuuf akka obboleettii si ilaaluu fi waliinlee barreessuuf si gaafadhe malee. Osoo waliinillee haasoyte rakkoo hin qabu ani isa hin beeka jechuudha. Abbaa fedhee hojii haasoo ani isa aqwaallahu jammar rakkoon hin jiru. Rakkoon qabu. Okay, ati tokkoffaa ijoollee na argee inboxii mataan jeequ jiran shamarran na argee narraa dhoogi tokkoffaa inboxii nama dhibba wayinga sodaa keenya bira maaliif seentaa yoo san rakkoon jiru waan xixiqqaa akkanaa dhisi kana waan xixiqqaa si gaafachaa jiru waan viidiyoo kooliitiin si gaafadhe malee ani san si gaafanne san dhaggeeffadhuun yaani qonjoo gastiillee seeni haase waliinillee biitti geemi taphadhu rakkoon narra hin jiru kun just miidiyaadha bar miidiyaadha miti san rakkoon hin jiru. Akkasi tamannaa dhugaadha taani. No ani maal taate ani shubuxii Oromooti bar nama Oromiyaa biiraaf. Ani kaayyoo kiyya nafichi isis kaayyoo kiyya nama Oromiyaa bulchuudhaaf yaada qabudha. Nama sammuu bal'aati malee xiqqaadhaa miti. Haasoyitu waliin haasoo baattuu namni waan akkanaati miti. Gan akka maqaa isaa bikka inni noolle akka ooluun barbaadu si galee osoo hin ta'in ta'ee jettee maqaa yoo balleessitu das nan jiran. Akkuma inni yoo waan takka ta'e aan aarutti hin aaraanis osoo viidiyoo kool hin caawwaa takka hin godhin deemtee gizee haasoyitu. Indeet na sammuu si xafaa dassaa ile. Naafi sitti haa tolu bakka. Ayyee yeroo gaarii qabaadha. Keessaan siima ishee. Yaa amma waan biraati miti gaa'is amma namni beeytanii nama kabajamaadha. Itakabbara ሰው ነው nam tokko kuma lafaagee viidiyoo kool hojjaasii maal hojjaasii namni jii qabarxaxxas godhee yoo post godhee nama beeytu yoo taate irraa dhaabda beeytee ati akkanaa miti micoo maaliif akkas goota inni ettaba waan hin beekuuf ni bar micoo tana beesti dabar mana kanatti so maqaa balleessuun sirriidhaa mitiri ay yoo shuguxummaa kiyya maali yoo waan akkanaa irraan dhorkin malee waliin haasa'u namni miti wanta xiqqaa akkanaa nama laalu miti bar. Meek reefu namni reefu natti bilbilteessuun kootu. Qaddam የደወልክልኝ ሰው ና ግባ እየጠበቅኩ ነው። ስምህ ማን ነው? በሬ ሰጀደ